Jireenyatti jiraachaa jirtu jireenya kamiidha? Guyyoonni darban kan si gammachiisu, kaan immoo gaddaan dabarsite. Guyyoonni kee walitti fufiinsaan si gammachiisanii hin beekan. Kun maaliif ta'e? Jireenya keessa jirtu wallaansoo jabaan guutuudha. Jireenya kee keessatti dhama'u malee bu'aa dhamaatii keetii hin arginu. Rakkoon hammaatoo ta'an sirratti wal ga'anii jiru. Irra deddeebi'anii jireenya kee booressanii jiru. Isaan kun yeroo kee saamanii deemsa si dhorkanii jiru. Tarkaanfii dheeraa tarkaanfachuu hin dandeenye. Yaadonni kee waa'ee dhiibbaa alaa malee yaadonni keessa keetii maddan karaa ba'umsaa dhabanii. Keessa kee dhaggeeffachuun waan ulfaataa ta'ee sitti mul'ateera. Kanaaf abdii kutannaan kan guute jireenya jiraachaa jirtu hin beektu. Kallattiin deemsa keetii sirkaa badeera. Tasgabbooftee waa'ee kee yaaduu dagatteera. Hojii namootaaf harka reebuu malee hojii dhaabdeetta. Jireenyi kun eenyu mudatee jira? Sidha! Yoo si ta'e na dhaggeeffadhu. Guyyaan har'aa haaraadha. Guyyaan har'aa yaadota ajaa'ibsiisoo, dandeettii kee dhokataa, humna kee mul'ata kee kaleessa guugameef haalota mijatoo hedduu dhuma hin qabne siif qopheessitee si eeggaa jirti. Ilaalcha haaraaf namummaa haaraa qabattee guyyaa haaraa kana simachuu qabda. Namummaa haaraaf ilaalcha haaraa keessa abdii haaraatu jira. Hamilee ho'aatu jira. Kaka'umsa yeroof hin daangeffamne jira. Guyyaan har'aa gara eenyummaa keessa dhugaa waliin wal baruutti si geessa. Ofii kee waliin wal baruu jalqabda. Keessa kee wanta jiru adda baasuu eegalta. Yaadota kee gara wanta qabatamaatti jijjiiruu jalqabda. Mul'ata kee barreeffameen dhumneef haala mijeessita. Ofii kee gara fuulduraatti of dabarsita. Namoota dorgomuu dhiistee mul'ata kee bira ga'uuf fiigicha addaan hin cinne gochuuf of qopheessita. Gammadaa taata. Jireenya keetti gammaduu fi qabeenyi suma harka jiraachuu mirkaneeffatta. Ofii kee boonta. Bagan dhadhaa ofii kee jetta. Hamilee ho'aadhaan kennaa keessa kee jiru gadi baasuuf tattaafatta. Guyyaan har'aa kan keeti. Guyyaa har'aa simachuuf qopheessi.